ummata miliyoona 50 qabna bar kana qabanne ani maaliif akka mogoleen nula maaliif akka sodaan maaliif golatti deebine mataa gadi qabanne wannoo taanu gumgumnu naangal inumaa bar gadi buune irraanfataa dagat ta'aa dhufne hammamit akka deemne beektu waa'ee Oromoof Oromummaa kaasunu akka yakkaatti ilaalamuu jalqabee jira bar akka waan badaa tokkotti akka waan bineensaatti kanaaf miti kan nuti qabsoofnu mirga ummata kanaaf dhaabbanne in qabsoofne erga jenne qabsaa'uu danda'u qaba qabsaa'uu danda'utu nurra jira deddeebisnees walitti dubbannee jirra toora sana keessa dhaabbannu deebinee wal nyaanne ummata tokko qabna biyya tokko qabna kaayyoo tokko qabna erga kana qabaanne maaliif walii keenyatti deebinee wal qoonna wal nyaanna walirratti dabaa fi shira meeqa walirratti hojjenna rakkoon faayidaa dhuunfaa rakkoo ummataa tun ta'in rakkoon faayidaa dhuunfaa waan jiruuf of dursuu ummata fuuldura biyya dura of dursuu waan jiruuf of gurguruu waan jiruuf waa biraa miti hiika biraan qabu gaafa gooftaa ofii ummatu immoo bakka deemutti gara deemutti mogoleen laafa barcumarra taa'uu nawwina barcumarra taa'uu maqaa miti barcumarra teenya sanarratti hojii barcumni sun barbaadu hojjenne yoo argamuu baanne murtii barcumni sun barbaadu murteessine argamuu yoo barbaanne yoo hin dandeenye maqaaf barcumarra taa'uun gatiin qabu ummanni carraa dhumaanuu kennee jira yoo dhuguma waa hundi hin fayye jenneeti waa hundi hin deebi'e jenneeti waa hundi dhumee fiira jenneet akkasitti yaadna taane of gowwoomsuu ta'a of gowwoomsuun qabna biyyi nagaadha biyyi nagaadha garuu nagaa miti carraa gabaabaa nuu kenne malee ummanni nagaa miti carraa nuu kenne carraa sadhumaa kaardii diimaa nutti agarsiisee jira mee warri kun waan hojjetan immoo haalaallu kana baruun ani baay'ee barbaachisaa kana gadi qaban ilaaluun baay'ee barbaachisaa dhiisaa akka dhaabaatti akka mootummaatti tokkoon keenya gola galle keessaa morma keenya qabee baaseeti waan barbaadu nurratti akka inni taasisuu danda'u tarkaanfii akkasii akka inni nurratti fudhachuu danda'u agarree jira fiilmii miti qabataman keessa jiraanne tiyaatira miti kun filannoo biraan qabnu jiran dhugaan isinitti hima filannoo biraan qabnu warri gamaaf gamana ilaalloo jiran gooftaan keenya ummata naannoo keenyaati gooftaa biraan qabnu gooftaa biraaf sagaduun nurra hin jiraatu ummata miliyoona 50 qabna bar kana qabanne ani maaliif akka mogoleen nula maaliif akka sodaan maaliif golatti deebine mataa gadi qabanne wannoo taanu gumgumnu naangalu filannoon nuti qabnu filannoo tokkoof tokkodha irra deddeebine akkuma haasaa turre kan dhaggeeffachuu qabnu kan nuti ilaaluu qabnu ummata kanadha kanaaf filannoon keenya dhaabbannee ammas akkuma irra deddeebine dubbataa turre dhaabbannee ciniinnannee ummata kana waliin taane ummata kanaaf hojjechuu kan nu baasuu danda'u qabsoon ammaan booda hadhaadha qabsaa'onni waan nuti baruu qabnu qabsoon ammaan booda hadhaadha maaltu hadhaasa taasisa yeroo nuu kennamte yeroo gabaabduu tokko lammaffaa ummata cal jedhee ciisee nu laalu miti waan barbaanne akka barbaannetti tonu hojjennu ciisee nu laalu miti nu dhaggeeffatu miti ummanni kun ummata barcumni nu irra teenyu barcuma akkasumatti nu baatee irra teenye ollee bullatoon ta'in barcuma abidda of jalaa qabdu barcuma nama gubu kanarra yoo hojjenne irra ollee buluu dandeenya yoo kana ta'uu baate dhaabitti nu gubu homaa carraa wayiituun qabu carraa wayiituu waan kana ta'eef qabsoon keenya amma booda qabsoo hammaataaf hadhaa sanaaf immoo of laachuun barbaachisaadha
toora keessa akkasitti dhaabbannee toora keessa gallee tooruma sana keessatti caljennee deemuudhaan waan nu baasuu danda'u natti hin fakkaatu. Hadhaadha waan ta'eef. Faayidaa keenyaaf falmannee, faayidaa keenyaaf qabsoofnee, faayidaa keenya yommuu jennu faayidaa uummata kanaa eegsisuun kabachiisuun barbaachisaadha. Kana jechuun waa biraa ta'uu jechuu miti. Tokko tokko kan dogoggoraa jiru. Inumaa bar gadi buunee irraanfataa dagat ta'aa dhufnee hammamitti akka deemne beektu. Waa'ee Oromoof Oromummaa kaasuun akka yakkaatti ilaalamuu jalqabee jira bara. Akka waan badaa tokkotti, akka waan bineensaatti, akka ati waan biraa taateetti ilaalamuu jalqabee jira. No. Kanaan miti kan nuti qabsoofnu. Yeroo kamiyyuu waltajjii kamirrattiyyuu ifa baanee dubbachuun barbaachisaadha. Nurra jiraata. Nu yoo nuun dubbanne eenyu dubbata? Nuyi bakka bu'aa uummata kanaati erga jenne uummata kanaaf eenyu yoo nu hin dubbanne kan dubbachuu danda'u? Kana qabsaa'uun maaliif takka takka waanuma badaan taanetu waan badoome natti fakkaate gara laafettiin obboleessaaf ulfooftee akkuma jedhan waan akkas ta'uudhaaf deemaa jirru fakkaata. No, we don't have to be shy. Mirga uummata kanaaf dhaabbanne hin qabsoofne erga jennee qabsaa'uu danda'u qabna. Qabsaa'uu danda'utu nurra jiraata. Deddeebisnees walitti dubbannee jirra. Maa inni qabsaa'uun kun jireenya uummata kanaa haa jijjiirrudha. Waa biraa miti. Waa biraa miti. Beekumsa waa hundaa warra fixannee biyya hoogganaa jirru miti nu. Beekumsaan deeggaramuu qabna, gargaaramuu qabna, utubamuu qabna, yaada haaraadhaan, qorannaa haaraadhaan. Maaliif daayinaamizimii jijjiiramaa deemu keessatti nu of jijjiiruu kan dadhabaa jirru? Sanaan dafnee madaqnee haala jijjiiramaa deemaa jiru sana keessatti hubannee hojjechuu maaliif kan nuti dadhabaa jirru? Kanaan waan hin utubamneef. Beektoonni, hayyoonni keenya beekumsa qaban, idea makers nu deeggaru, nu gargaarutu irra jiraata. Nuuf jedhanii otoo hin ta'in dirqama lammummaa qabu waan ta'eef. Sanaaf immoo nuyi open balballi keenya banaa ta'uu danda'utu irra jiraata. Sanaaf waltajjiin isaanitti affeerree isaan waliin gahee isaaniitti taphachuu danda'an, itti nu deeggaruu danda'an, gumaacha isaaniitti ba'uu danda'an uumuu fi danda'u nurra jiraata.